nagaan waaqayyo gooftaa hunduma keessaniif haa ta'u daawwattoota TV 7 Spiriitii bakka jirtan hundumaatti nagaa waaqayyo isin gaafachaa har'a immoo walii wajjiniin sagalee waaqayyoon ilaalaa TV sagalee moo'ichaa jedhuun magaalaa Naqamtee irraa kan isinii darbu barumsa walitti fufiinsaan walii wajjiniin sagalee waaqayyoon ilaalla. Egaan otuu sagalee waaqayyoo walii wajjiniin ilaaleen dura jalqaba fuula waaqayyoo duratti waaqayyoo akka inni dubbii sagalee isaa dhoksaa dubbii sagalee isaa keessa jiru nu hubachiisuu fi walii wajjiniin kadhannee hin baranna. Yaa waaqayyo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Amma immoo sirraa barachuu fi amma foddaa televizyinaatiin sooshaal miidiyaa adda addaadhaan yuutuubiidhaan karaa adda addaa kan dhagaa jiran maqaa gooftaa Yesuusiin dhoksaan dubbii sagalee keetii jireenya isaanii irratti maqaa Yesuusiin ifaa jalqabu. Ani barsiisaadha, ijoollee kee nan barsiisa, barsiisee immoo nagaa ijoollee keetii guddaan godhadhamee caafameera. Nagaa keenya kan guddisu kan baay'isu dhoksaa dubbii sagalee kee keessa jiru humna dubbii sagalee keetii akka argannuuf ijji yaada garaa keenyaa maqaa gooftaa Yesuusiin nuuf haa banamu. Waaqayyo ati barsiisaa gaariidha, gorsaa dinqiidha, gorsitee karaatti nama deebista. Dubbiin sagalee kee dhowwaa tokko malee maqaa gooftaa Yesuusiin jireenya keenya argatu waan nu barsiistuuf galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Tolee daawwattoota keenya kanaan dura walii wajjiniin dubbii sagalee waaqayyoo yeroo dheeraadhaaf ilaalaa turreerra ammas walitti deebineerra jechuudha. TV sagalee moo'ichaa jedhuuni walii wajjiniin hin baranna walitti fufuudhaan. Egaan waaqayyo burqaa keenya mata duree jedhu irratti har'a sagalee waaqayyoo walii wajjiniin ilaalla. Waaqayyo burqaa keenya gaafa jennu burqaa jechuun maddadha, burqaa jechuun argamadha. Waaqayyo maqaadhumti isaa iyyuu waaqayyo abbaa keessanidha jedhamee caafame. Ani abbaan isinii ta'a, isin immoo ijoollee koo dhiiraaf ijoollee koo durbaanaaf hin taatu jedhamee caafamee jira. Kanaaf waaqayyo abbaa nuu ta'e jechuun madda nuu ta'e jechuudha, burqaa nuu ta'e jechuudha, argama nuu ta'e jechuudha. Nuti waaqayyo irraa eenyummaa argamee qabna jechuudha. Kanaaf amma namni waaqayyo burqaa isaaf ta'e, namni waaqayyo jireenya isaaf ta'e, namni waaqayyo geggeessaa isaaf ta'e haala hundumaa keessatti waaqayyotti hirkatee jiraata. Haalli isa hin gaaga'u, wanti inni dhaga'u, wanta inni argu, wanti biyya lafaa kana irratti ta'u hundumtuu jireenya isaa yookaanis immoo amanannaa inni waaqayyo irratti qabu jalaatii raasuu hin danda'u. Sababiin isaa burqaan jireenya isaa waaqayyoodha. Kanaaf waaqayyo burqaa jireenya keenyaati yookaanis immoo madda keenyadha. Mee dubbii sagalee waaqayyoo wajjiniin inni ilaallaa. Faarsaa 114 lakkoofsa 10 lakkoofsa 7 lakkoofsa 8 walii wajjiniin hin dubbisna. Akkas jedha. Yaa lafaa fuula gooftaa duratti, fuula waaqayyoo isa kan Yaaqoob duratti holladhu. Inni kattaa kuufame bishaanitti, dhagaa qarsaas burqituu bishaanitti isa jijjiirudha jedha. Maal jedhaan? Inni kattaa kuufame bishaanitti. Ilaala kakuu isa moofaa keessatti gaafa ilaallu Museen sabni Israa'el gaafa isaanii bishaan dheebotanii lafa onaa keessatti wanta dhugamu gaafa dhabanii waaqayyo maal qabateerta maaltu harka kee irra jira gaafa jedhu uleen qaba jedha. Ulee sanaan katticha dha'i jedha. Kattaa gaafa dha'u kattaa keessaa burqaatu yaa'e. Isa booddee ijoolleen Israa'el lafa onaa sana irratti burqaa sana dhugan dheebuu ba'ani. Kakuu haaraa gaafa ilaallu Iyyasuus burqaa bishaan jireenyaa akka ta'e Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 37 qabdanii gaafa ilaaltanii yaa'aan bishaan jireenyaa isin keessaatii ba'a jedha. Namni anatti amanu yoo jiraate, namni amanu burqaa jireenyaa ta'a, burqaan ta'aaf jedha. Asiiti Daawit yeroo dubbatu maal jedhee dubbata? Inni kattaa kuufame bishaanitti jedheetu dhagaa qarsaas burqituu bishaanitti isa jijjiirudha jedha. Kattaadha, kattaan bishaan hin qabu. Osoonuma bishaan iddoo biraadhaa fidanii itti naqxan illee irra yaa'a yookaan dhangala'aa malee kattaan of keessatti bishaan qabachuu hin danda'u. Sababiin isaa kattaan dhagaadha yookaan dhagaa afamaa jechuudha. Alattisa jennu jechuudha. Kanaaf kattaa kana maalitti jijjiira jedhaa? Inni burqituu bishaanitti jijjiira. Jireenya keessan keessatti wanta kattaa ta'e, wanta jabaataa ta'e, wanta cimaa ta'e, wanta eebba hin qabne, wanta namaa fi dheebuu wanta nama baasu keessaa argamuu hin dandeenye, wanta jireenya namaa gogiinsa jireenya namaa fi jiidhina fiduu wanta hin dandeenye, wanta hin danda'amne keessaa waaqayyo maal godha jechuudha? Burqaa baasuu danda'a jechuudha. Baay'ee na dhiba sagalee kana gaafa dubbisu inni kattaa kuufamaa bishaanitti jijjiira jedha.
kattaa quufamaadha bishaan gochuu akkamittiin saayinsii isa kamiin beekumsa isa kamiin yookaanis immoo ammayyummaan baay'ee dabaleera baay'ee ol ka'eera garuu ammayyummaa kamiin iyyuu kattaan amma bishaanitti jijjiiramaa jiru kattaani dhagaansaa daakamee bu'aa adda addaa fi yookaanis immoo ijaarsa adda addaa keessatti iddoo baay'eetti ta'uu danda'a yookaanis immoo warshaadhaa fi ga'umsa tokko ta'uu danda'a garuu gara bishaanitti amma yoonaatti hin jijjiiramne kattaan gara dhangala'aatti hin jijjiiramne tarii gosi kattaa sanaa baqee iddootti sibiila ta'u jira garuu kattaa gaafa inni kattaa dhagaati dhagaan garuu amma yoonaa sibiilatti jijjiirame baqee dhangala'aan ta'an garuu waaqayyo maalitti jijjiirame bishaanitti jijjiira kanaaf jireenya keessan keessatti waaqayyo madda keessan waan ta'eef burqaa keessan wanta ta'eef wanta kattaa ta'e wanta jabaa ta'e keessatti waaqayyo burqaa isinii yaasuu danda'a eebba isinii fiduu danda'a waaqayyoon gaafa itti amanan waaqayyo wanta jiru irratti mini kan isa abdan wanta dandeenyu irratti isa abdan wanti hin danda'amne waaqayyoon hin danda'amu kanaaf Daawiti fuula waaqayyoo duratti fuula gooftaa duratti fuula waaqayyoo isa kan Yaaqoob duratti olladhaa jedha yookaanis immoo maal godhaa beekamtii laadhaa waaqayyoo beekamtii laadhaa maaliif inni kattaa diriiraasaa maalitti jijjiiruu danda'a bishaanitti burqituutti jijjiiruu danda'a jedha waaqayyoo wanta gogaa wanta hin danda'amne keessaatii burqaa keenya eebba keenya yaasuu danda'a kanaafiyyuu waaqayyoo madda jireenya keenyaati waaqayyoo madda jireenyaa godhatanii goguu hin dandeessan sababiin isaa namni waaqayyoon bira dhaabbatee hin gogu waaqayyoo burqaa bishaan jireenyaati waan ta'eef isa qofatu burqaa bishaan jireenyaa mini namni anatti amanu immoo burqaan yaa'aan bishaan jireenyaa garaasaa keessaa ba'a jedha inni iyyuu burqaa ta'a jedha kanaaf burqaa ta'uu dandeenya jechuudha isa kaaniif madda ta'uu dandeenya isa kaaniif akka inni lalisuu fi nama nutti siqe hundumaaf gaarii ta'uu dandeenya akka dubbii sagalee waaqayyoo waa'ee keenya dubbatutti jechuudha malee nuyi haala amma keessa jirru nuyi amma wanta ittiin qabamne sanaani haalli keenya raawwatame kanaafidha sagalee waaqayyoo kan inni dubbatu jechuudha sagalee waaqayyoo macaafa Iyyo'eel raajichaa boqonnaa 3 lakkoofsa 18 yommuu dubbisnu caafata qullaan akkas jedhee dubbata guyyaa sanatti tulloonni daadhii haaraa hin coccobsu gaaronnis aannan hin baasu laga Yihuudaa hundumaa keessaas bishaan yaa'a bishaan mana qulqullummaa keessaa burqus dachaa shiiximiin in obaasa jedha argitanii mana qulqullummaa isaa keessa maaltu baay'eedha bishaantu ba'a jedha iskeel boqonnaa 47 gaafa ilaallu gara mirgaa mana qulqullummaa keessaati maaltu yaa'a ture jedha bishaantu yaa'a ture jedha bishaan sun immoo dhaqeetu namoota baay'ee lagoota baay'ee mandaroota baay'ee obaasa jedha iddoo bishaan sun ga'e hundumaa lubbuu kan qabu hundumaa jireenya argata jedha wanti lubbuu qabu qurxummii ta'uu danda'a wanti lubbuu qabu hundumtuu bishaan isa barbaachisa biqilaadhaa jalqabee jechuudha biqilaa lafaa biqiluu jalqabee marga lafaa ol biqiluu jalqabee wanti hundumtuu jireenyaaf bishaan barbaada macaafa qulqulluu gaafa ilaallu waaqayyoo wanta biyya lafaa kana irratti fakkeesseedha wanta jireenya keenyaaf barbaachisu hundumaa kan inni fakkeenyaan dubbatu fakkeenya inni godhatu maalidha amma fakkeenyaaf namni lafa kana irra jiraachuudhaaf bishaan isa barbaachisa bishaan jireenyadha jedhama yeroo baay'ee bishaan jireenyadha jedhama maaliif namni jireenyi isaa lafa kana irraa bishaaniin fooniin gaafa jiru bishaan malee jiraachuu hin dandeenyu namni midhaan malee guyyaa 14-15 turuu danda'a jedhama bishaan malee garuu guyyaa 3 darbee namni jiraachuu hin danda'u maaliif bishaan jireenya of keessaa qaba wanta ta'eef Yesuus gaafa dhufu maal jedhee ani burqaa bishaan jireenyaati jedha namni anatti amane immoo burqaa bishaan jireenyaa sanarraa hirmaataa ta'a innis jireenya kennuu jalqaba jedhee dubbata kanaaf egaa amma bishaan isa jedhu kana gaafa ilaallu macaafa qulqulluu keessaa hiikaa adda addaadhaan yookaanis immoo milikkita adda addaa ta'ee barreeffameera yookaanis immoo kaa'ameera fakkeenyaaf bishaan jedhee hafuura qulqulluu gaa dubbatu bishaaniin mul'iseera hafuura qulqulluun akka bishaanii akka inni dheebuu nama baasu gogaa wanta ta'e akka inni lalisiisu dubbateera isa qofa mini bishaan inni uumamaas macaafa qulqulluu ana keessatti barreeffamee jira dabalataanis immoo sagalee waaqayyoo akka burqaa bishaanii akka ta'es in dubbata
Sababiin isaa Yesuus Yohaannis boqonnaa sadii irratti beekaa sana namicha seera beeku baay'ee barsiisaa seeraa sana namicha Niqoodimoos jedhamu sana bira gaafa ga'u kan inni jedheen isa kanadha. Namni lammata yoo dhalachuudhaa baate gara mootummaa Waaqayyoo seenuu hin danda'u jennaan. Namni akkamitti erga dulloomee deebi'ee lammata dhalata jennaan Yesuus kan inni jedhe maali? Deebi'ee kan inni lammata dhalatu maalirraa ta'e bishaanirraati jedha. Hafuurarraati jedha. Bishaaniif hafuurarraati. Bishaanirraa gaafa jedhu bishaan nama dhalchuu hin danda'u yookaan namni bishaanirraa argamuu hin danda'u. Saayinsii uumamaadhaan gaafa ilaallu yookaan saayinsii naannoo keenyaadhaan gaafa ilaallu bishaanirraa raammoota argamuu danda'a. Malee bishaan raammoo dhaluu danda'a. Turtii keessa malee nama ta'uu hin danda'u. Garuu isa kana fudhatee Phexros ergaasaa keessatti gaafa barreessu akkas jedhee dubbate. Phexros jalqabaa boqonnaa tokko lakkoofsa 23 irraa gaafa dubbatu isin lammata haaraa taasifamtanii kan isin dhalattan sanyii badutti otoo hin ta'in bara baraan isa jiraatu akka jiruttis isa hafuu dubbii sagalee Waaqayyoo irraa lammata dhalattani jedha. Sagalee Waaqayyoo irraa lammata dhalachuu keenya dubbata jechuudha caafata qullaan. Kanaaf lammata yoo bishaan irraa dhalachuudha baattan isa Yesuus jedhee Phexros bishaan sun sagaleedha jedhu mul'ise. Kanaaf sagalee Waaqayyoos akka bishaanidha jechuudha. Maaliif jireenya namaa laata. Yesuus gaafa dubbatu Yohaannis boqonnaa Wangeela Yohaannis irratti gaafa dubbatu boqonnaa 6 lakkoofsa 61 hanga 63 irratti gaafa dubbistanii sagalee ani isinitti dubbadhu kun jedha 63 irraa hafuuradhas jireenyadhas. Kanaaf sagaleen kun maali jedhee hafuura jedha. Jireenya immoo qaba jedha. Argitanii akkuma amma fakkeenya fudhanne bishaan jireenya laatu jireenya kenna jechuudha. Namni burqaa sagalee Waaqayyootti gaafa siqu jireenya argachaa deema. Burqaa sagalee Waaqayyootti gaafa siqaa deemu jiidhaa deema. Kanaaf jireenya keenya keessatti wanti hin jirre akka inni jiraatu kan godhu sagalee qabna. Waaqayyoo burqaa keenyadha. Waaqayyoo argama keenyadha. Waaqayyoo madda keenyadha. Waaqayyoo eebba keenyadha. Haala nuun qabnu yookaan haala naannoo yeroo mijatu mali jireenyatti jiraachuu kan dandeenyu. Wanti jireenyatti nu jiraachisu nu keessa jira. Caafata qullaan gaafa dubbatu Roomaa boqonnaa 10 lakkoofsa 8 irraati akkas jedha. Egaan maal godhi jedhanii jedha. Dubbichi sitti dhiyoo jira. Garaa kee keessa afaan kee keessas jira. Dubbichis immoo dubbii amantii isa nuun lallabnudha jedha ergamichi Phaawulos yeroo dubbatu. Eessa jira jedhe dubbiin sun afaan kee keessa garaa kee keessa sitti dhiyoo jira jedha. Isa sitti dhiyoo jiru kana yeroo amantu maal taata jedha? Qajeelaa taata jedha. Namni amanee fuula Waaqayyoo duratti maal taa'edha? Qajeelaa ta'a. Yookaan iddoo sirrii bakka sirriirra dhaabbata yookaanis immoo wanta Waaqayyo sirriidha jedhe sana irratti argama Waaqayyo akka inni irratti argamuuf yaade sana irratti akka inni argamu isa godha jechuudha. Kanaafiyyuu sagalee Waaqayyo gaafa dubbatu sitti dhiyoo jira jedha. Sagaleen Waaqayyo nutti dhiyoo jira. Sagaleen Waaqayyo burqaa keenyadha, madda keenyadha. Waaqayyo madda keenya gaafa jennu madda isa nu ta'e sagalee isaa nu kenneera. Kanaafidha macaafa seeraa irratti gaafa dubbatu maal jedhaa? Ijoollee kee barsiisi. Ijoolleen kee sagalee kanaan maal ta'anidha? Yeroo hundumaa meediteeta godhan haa yaadan, irra deddeebi'anii haa yaadan, yeroo ba'an, yeroo galan akka nama mormatti waa hidhatu hidhadhu, harkatti hidhadhu, harka kee irraa hin dhibamin, yaada kee keessatti yeroo hundumaa isa xiinxali, isa irra deddeebi'iitii yaadi jedha. Yeroo akkas gootu sagalee Waaqayyoo kanatti amma kana yeroo maxxantu maaltu sii ta'a jedhee ba'uuf galuutti iddoo geessa hundumaatti wanti hundumtu wal siif qixxaata jedha. Jireenya keenya keessatti wal qixxaatummaan kan inni dhibamu dubbii sagalee Waaqayyootti amminuun maxxanne yeroo xinnaatudha jechuudha. Amminuun dubbii sagalee Waaqayyootti maxxannu guddaa gaafa ta'u, Waaqayyootti yeroo maxxannu sagalee Waaqayyootti maxxanaa yeroo deemnu Waaqayyootti maxxanaa deemnu, yaada Waaqayyootti maxxanaa deemnu, dubbii sagalee Waaqayyootti yeroo maxxannu haalli keenya gogaa deemame. Badaa deemame. Dubbii sagalee Waaqayyootti yeroo maxxanaa deemnu yaadi Waaqayyoo karoorri Waaqayyoo jireenya keenya irratti raawwachaa deema jechuudha. Namni sagalee Waaqayyootti yeroo maxxanudha jireenyi isaa eegamaa kan inni ta'u, jireenyi isaa milkaa kan inni ta'u, jireenyi isaa eebbaan kan qabamu. Argitanii sagalee Waaqayyoo irraa immoo yeroo fagaachaa deemnu jireenyi keenya maal ta'aa deemu? Akkuma muka bishaan irraa fagoo jiru yookaanis immoo akka muka bokkaa dhabee yookaanis biqiltuu bokkaa dhabee bishaan dhabee maal ta'aa deemna jechuudha? Coolligaa deemna jechuudha. Coolliguun keenya kun tariitii
alaan foon keenya irratti mul'achuu dhiisuu danda'a. Lubbuun keenya garuu hin coollagdi. Jireenyi keenya garuu hin coollaga. Kanaaf hin coollagama jechuudha sagalee waaqayyoo irraa fagoo yeroo jiraannu. Maaliif gaafa inni waaqayyoo burqaa keenya gaafa inni burqaa kan inni nu ta'e karaa dubbii sagalee isaatiin. Sagalee inni nu lallabnu sitti dhiyoo jira, garaa kee keessa jira, afaan kee keessa jira. Innis sagalee amantii isa nu lallabnudha. Kanaaf ati immoo Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e garaa keetti amantee afaan keetiin immoo amante kana beeksistee hin fayyita. Fayyina kan sii kennu alaa wanta dhufu mini keessa kee taa'eera. Kanaafidha gaafa ilaallu dubbii sagalee waaqayyoo maal jedheedha kan inni dubbatu sagalee waaqayyootti maal ta'a jedha maxxanaa jedha anatti maxxanaa jedha waaqayyootti yeroo maxxannu jireenyi keenya yeroo hundumaa lalisaa ta'a yeroo hundumaa eegamaa ta'a yeroo hundumaa eebbaan ta'a yeroo hundumaa milkaa'inaan ta'a yeroo hundumaa gaarummaadhaan ta'a. Sagalee waaqayyoo irraa fagaachaa gaafa deemnu immoo yaada waaqayyoo irraa fagaachaa deemnu jireenya irraa fagaachaa deemnu burqaa irraa fagaachaa deemnu macaafni gaafa dubbatu Faarsaa boqonnaa 1 lakkoofsa 4-5 gaafa ilaaltani namni dubbii sagalee waaqayyoo kanatti qabamee jiraatu namni dubbii sagalee waaqayyoo kana itti jiraatu yookaan eegu jedheetu maal ta'a akka muka bishaan yaa'aa qarqara dhaabbateetu jedha bonaaf gannan qabu maal godha ija hin godhata hin lalisa jedha. Isa duwwaamini Ermiyaas raajichi gaafa nu barreessu boqonnaa 17 lakkoofsa 8 qabdanii gaafa dubbistanis namni sagalee waaqayyootti qabamee jiraatu namni sagalee waaqayyootiin deddeebi'u akka muka bishaan qarqara dhaabbateetu jedha. Kanaaf baalli isaa lalisaa ta'a, damoonni isaa lalisaa ta'u, jirmi isaa lalisaa ta'a, ija qabeessa ta'a. Argitanii baalli irraan harca'u, bona dhufeedhee yaadda'u. Hongee dhufeedhee yaadda'u maaliif gaafa jedhamu iddoon dhaaba isaatii burqaa bira waan ta'eef yookaan burqaa cina waan ta'eef waaqayyotti irratti gaafa ijaaramnu waaqayyo irra gaafa dhaabbannu gogiinsi jireenya keenya hin argatu. Argitan hongeen jireenya keenya hin argatu. Jireenyi keenya eebba waaqayyoon lalisaa ta'a. Sagalee waaqayyoon lalisaa ta'a. Caalaa dhumattuu yeroo ammaa kana waaqayyootti maxxanuu qabna, siquu qabna, waaqayyoon jireenya keenya irratti moosisuu qabna. Yeroo hundumaa dubbii sagalee waaqayyoo yaaduu qabna. Yeroo ciistu, yeroo kaatu, yeroo baatu, yeroo galtu. Manatti alatti yeroo hundumaa maal jedha afaan Amaariffaadhaa gaafa dubbisnu sagalee kana akka kudhaamaa siifa ta'u jedha. Kudhaamni mormatti hin hidhatamu, kudhaamni harkatti hin kaa'atamu, akka ambaarri siifa ta'u harka kee irraa jiraatu, balbala mana keetti isa maxxanfadhu. Yeroo hundumaa gaafa baatee galtu isa yaade jedha. Namoonni gaafa qoosanii akkas jedhanitu dubbatu qoosaa kana yeroo baay'ee yookaan jechama kana iddoo adda addaatti hin argitu jechuudha. Ispeeshaalii konkolaataa geejjibaa baay'ee keessatti hin argitu. Mana hiyyeessaadhaa caqasaa yookaan lukkisii mana sooressaadhaa immoo kalaankalli yookaan xibsiin inni jedhu. Maal jedhanii dubbatu afaan kallattiinumaan afaan Amaariffaadhaanidha. Yeroo baay'ee kanan dubbisu konkolaataa geejjibaa keessa jechuudha. Hedduun keessan akka dubbistan nin beeka. Maal jedhu ከድሃ ቤት ጥቅስ ከሀብታም ቤት ጥብስ አይጠፋም jedhu. Argitanii sagaleen waaqayyoo maaliifidha jechuudha. Iyyeessumatu keenyan mana isaatiitti maxxanfata malee jireenya akka ta'e mini kan isaan yaadan. Kanaaf mana itti sagaleen waaqayyoo keenyan isaarratti barreeffamee jiru yookaanis jiru akka mana eenyu jedhamee yaadama, mana hiyyeessaa jedhamee yaadama. Haa ta'u Yesuusis gaafa dhufu raajii waa'ee isaatiif dubbatame kan inni dubbatu Isaayaas boqonnaa 61 irraati warra gadadamootti sagalee misiraachoo kana labsuun dhufe jedha. Yesuus gaa dhufu warra gadadamoofidha. Garuu gadadoodhaan itti fufuun jedha. Erga sagalee misiraachoo dhagaani booddee gadadoo keessaa nama baasa sagalee misiraachoo. Malee namni sagalee misiraachoo dhagee Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 17-18 gaafa dubbistan sagalee kana in kaa'a jechuudha deebisee maal jedha in dubbisna sagalee waaqayyoo kana Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 17-18 irraa nan dubbisa. Luqaas 4 17-18 akkas jedha 17 kaasee macaafa raajicha Isaayyaas itti kenninaan maramaa macaafichaa diigee
kutaa dubbii kanatti fufee jiru itti caafame argatee dubbises. Inni hafuurri gooftichaa anarra jira. Sagalee misraachoo warra gadadamootti himuudhaaf na dibeera. Warra booji'amanitti akka gadi dhiifaman labsuudhaaf. Warra jaamanii fi agartuu isaanii deebisuudhaaf. Warra cunqurfaman luba baasuudhaaf. Waggaa ayyaana jaalala gooftaa labsuudhaaf na ergeera kan jedhu ture. Yesuus hafuurri gooftichaa anarra jira jedhe. Maaliif? Warra gadadamanitti sagalee misraachoo kana labsuudhaaf. Maaliif? Gadadamanii jiru, hiyyoomanii jiru, qabamanii jiru, cunqurfamanii jiru. Isaan akka ba'anii fi sagalee misraachoon itti hima jedhe. Sagaleen haala jiru keessaa nama baasa. Gogiinsa keessa jirra yoo ta'e gara maalitti? Gara iddoo lalisaatti nu baasa. Kanaafidha Daawit gaafa waa'ee tiksummaa Waaqayyoo dubbatu Faarsaa 23 beektanii irraa maal jedha? Gara laga aara galfiitti na bobbaasa jedha. Gara laga aara galfiitti, gara iddoo lalisaatti na geessa jedha. Achitti na bobbaasa jedha. Tiksee gaariidha waan ta'eef. Waaqayyoo madda jireenya keessanidha. Haalli sirraasuu hin qabu. Qilleensi sirraasuu hin qabu. Dinagdeen sirraasuu hin qabu. Haalli isin keessa jirtan isin dhiphisuu hin qabu. Akka amantaa jettanii akka yaaddoftan isin taasisuu hin qabu. Yaaddoodhaan deddeebi'uu hin qabdan. Sababi isaa Waaqayyoo madda keessan. Maddi jireenya keessanii Waaqayyo. Madda jireenya keessanii hojii koodha yoo jettanii hojiin keessan yoo goge jireenyi keessan hin goge jechuudha. Maddi jireenya kootii barumsa hin qabudha yoo jettanii barumsa qabdanii karaan yeroo cuccufamu yookaan kallattii yeroo dhabdan balballi yeroo cufaa ta'u jireenya keessan maal ta'a deema jechuudha. Gogaa deema jechuudha. Garuu maddi jireenya keessanii Waaqayyoon yoo ta'e Waaqayyoo burqaa isa yeroo hundumaa jiraatudha. Burqaa hin gogne, burqaa hin guunedha. Mee dubbadhaa jireenya keessanitti Waaqayyoo burqaa koo isa hin guunedha jedha. Ganna hin qabu, bona hin qabu, Waaqayyoo burqaa koodha. Burqaa koodha jechuun isatu na jiraachisa jechuudha. Isaanan jiraadha jechuudha. Jireenyi koo kan inni dhufu isarraati malee wanta an dadhabee dhamee fidu qofaadhaan miti. Isa jireenyi koo, isa maddii jireenya kooti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baay'ee namatti tola dubbii sagalee kun. Maaliif gaafatanii keessi kun gammadaadha kanan dubbadhu. Waaqayyoo burqaa koo waan ta'eef. Burqaa koo waan ta'eef na jiraachisa. Burqaa koo waan ta'eef na geggeessa. Burqaa koo waan ta'eef dhiyeessa naa ta'a. Burqaa koo waan ta'eef eegduu koodha. Inni gara laga aara galfiitti na geessa. Lafa onaa irratti na dhiisame. Eegduun Si'ool jedha. Caafata qulqullaa'aan dubbatu lafa onaa irratti isaaniin dhiisee deeme. Isaaniin harcaasee, isaaniin bittimsee adeeme. Waaqni keenya lafa onaa irratti nama dhiisee adeemu. Lafa onaa iddootti sagaleen qilleensaan jiru, iddootti mukiin jiru, iddootti iyya waca bubbee qofa dhageessan achi keessatti Waaqayyo maal ta'a? In argama. Achitti argame Waaqayyo maal isinii ta'a? Burqaa jireenyaa isinii ta'a. Yeroo tokko Yaaqoobiin gaafa ilaalu Yaaqoobii lafa onaa tokko irra ga'eetuma deemu lafa onaa sana irratti itti deeme. Isa booddee kan jiru dhagaadha. Dhagaa sana boraafatee ciise. Garuu naannoo koo homti nuun jiru kan na gargaaru hin jiru. Asham kan naan jedhu hin jiru. Jabaadhu kan naan jedhu hin jiru jedhee abdii kutadhannaadhaan jira. Garuu iddoonni jiru iddoonni kee lafa onaadha malee Waaqayyotti lafa onaa miti. Waaqayyo immoo samiidhuma baneetu iddoo sanatti jechuudha ittiin yaabbannee yookaan maslaalii gadi bu'e. Isa booddee maslaalii sana gaafa asii ol ilaalu ergamoonni Waaqayyo yaabbannaa sanarra asii ol ba'u asii gadi dhufu turan. Waaqayyo lafa onaa sanarratti mul'ate. Haala isin keessa jirtan jechuudha. Mul'ina Waaqayyo kan qabuu danda'u. Waaqayyo ni mul'ata. Gaafa mul'atu immoo jireenya keenya gara lalisuutti, gara eebbaatti, gara nagaatti fida. Jireenya keenya gaafa jedhu jireenya lafa kanarra jiraannu duwwaa miti. Jireenya foon keenyaa duwwaa miti. Jireenyi hafuura keenyaa goguu hin qabu. Namni kan inni du'u yeroo jireenyi foon isaati gogu qofa miti. Yeroo burqaan bishaan isa uumamaa gogu qofa miti. Isammaa bishaan samsamaa baay'eetu jira. Bishaanii faabrikaa adda addaadhaa keessa oomishamee dhufu jira. Rakkinni hin jiru hin dhuga. Isamin lubbuun keenya jireenyi hafuura keenya yeroo gogu garuu maal ta'an hin duuna jechuudha. Namni jireenyatti kan inni jiraatu keessi isaa hafuurri isaa yeroo nagaa ta'udha. Hafuura keenya nagaa kan godhu immoo maddi nagaa hafuura keenya Waaqayyoodha. Maddi jireenyaaf keessa keenya Waaqayyoodha.
Kanaaf yeroo kana caalaa dhumatu waaqayyotti siqaa isatti maxxana isa barbaada dubbii isaa yaada dubbifadhaa iddootti sagaleen waaqayyoo dubbatamu dhaqaa yeroo waaqayyoof laadhaa maaliif lafa kana irra bara baraan hin jiraannu waaqayyoo bira dhannee bara baraan iddootti jiraannu hin nanna kanaafiyyuu maal gochuu qabna har'a qophaa'uu qabna jechuudha. Egaan yeroodhaan waan daangeffamnuuf amma yeroo keenya daqiiqaa muraasa qofa waan hin qabuuf walitti hin qaba waaqayyoo burqaa jireenya keessaniiti. Inni madda keessan inni isiniif yaada wanti kamiyyuu isin hin dhiphisin isarratti dhiisaa. Waaqayyo inni furee keessanii waan ta'eef macaafni gaa dubbatu inni furee lubbuu namootaati jedha. Nama hundumaaf fureedha jedha. Yesuus furee lubbuu namaati. Isin fura ba'aa isin irraa fura. Wanta yaaddoo isin itti ta'e keessaa isin baasa. Har'a ilmi waaqayyoo gara mana keessanii hin dhufa. Jireenya isin keessa jirtan haala isin keessa jirtan danqaa isin qabee jiru keessaati har'a burqaan keessan har'a maddi keessan gara lafa badhaatti isin baasa. Waaqayyo haala hundumaan isinii wajjin jiraachuusaa yaada. Akka inni isin gate yaadina, akka inni isin dhiise yaadina, akka inni isin irraanfate yaadina. Waaqayyo nama hin irraanfatu. Lafa onaarra jirtu illee yoo ta'e waaqayyo isin arga. Har'a waaqayyo isinii birmata. Waaqayyo ariifatee sagalee keessaniin dhagaa. Daawit gara waaqayyootti gaafa waaqayyos maal ta'edha naaf deebise jedha. Iyya sagalee koo dhaga'e jedha. Iyyi keessaniin dhaga'ama. Gara gurra isaattiin seena iyyi keessan. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Torbe yeroo wal fakkaataanaan dubbii sagalee waaqayyoo kan walii wajjiniin inni ilaala. Amma torbeetti garuu dubbii sagalee waaqayyoo dubbifachuudhaan, dubbii sagalee waaqayyoo yaaduudhaan, dubbii sagalee waaqayyootti maxxanuudhaan, waaqayyoon jireenya keessanitti dursaa iddoo olaanaa isaaf kennuudhaan, waaqayyoo wajjiniin akka isin jiraattan hariiroo keessan waaqayyoo wajjin akka cimsattan isiniin gorsa. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu, waaqayyo maatii keessan haa eebbisu, waaqayyo naannoo keessan haa eebbisu, waaqayyo hojii harka keessan haa eebbisu. Shalom.